والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee uumaa. Bismillaahi ja'een akkuma gaaf duraa dhufe har'aas kunoo seenee bu'e kara. Allah afaan dadhabaan humaan tarreefirraa abdii rabbii kiyyaa rahmaaniin naaf jira. Rahmaan rahman isaa wal gahuu waa maraa umrii nu dheereysee as geenyeeti jirra. Umrii naaf dheeradhaa horaa bulaa tura. Bakka inni nuun gahu ni eeyna fuuldura. Yeroo wal dhalaadhaa guyyaan guyyaa dabraa misoomaa dagaagaa khayri irratti waara. Duniyaa badhaatu firdawsi aakhira. Tanaan siif kadhadhaa harkadhuu rabbirra tansaa caala mara. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii tola keetiin rabbii naaf laaffisi gaarii. Qalamni barreessu siin qabuu daftarri tola keetii malee dandeettiin toodharri. Siitu dandayaadha siif laaftuu damarri. Naaf laaffisi rabbii waan hin baheef khayri. Waan mizaana kaasuu akhiraa gaaf borii lubbuu fi shayxaanni naan hin maqin jarri. Ikhlaasaas naaf kenni jechootaas gaggaari. Akka yaada kan koo naaf hubatuu marri. Rabbii koo atummaan meena godhii qadri. Rahmaan yaa sattaari. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Jiraachuun gaariidha jiraanne irra geenye jiruu duniyaa gubbaa erga dhufnee teenye abbootarraa dhaallee tursiisuu dandeenye islaamummaa waliin kunootu as geenye guddisullee baannu xiqqeenyattiin eeyne ni qabna waan jennu irraa hin qusanne garuu kanaa wajjin bakka yaanne hin geenye nutis yoo dhalootaaf dabarsuu hin dandeenye abboota keenya san qadrii xiqqeessine ilmaan abbaa gadii arrabsamoo taane aakhiraan as deemti tarraafuun taane haa hojjannu dhamuu mataa keenyaaf jenne irratti tokkoomne. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Gaafa nabiin rabbii ergamarraa ka'ee jalqaba islaamummaa san durallees ta'e caasaan shiraa yoomii takkaa nurraa taa'e jaarmayaa fi dhuunfaan waan qabuun nu ka'e. Dide warri gaafasii nuttiin ta'uu je'e abboonni tirsaadha hadiyyaa nuun gahe. Addunyaa barsiifnaa waan diin islaam ta'e namni karaa rabbii irratti nama yaame kan osoo kas godhu umriin isaa dhume. Khayrii guddoo tanaan kan rabbi qunname hujii isaa keessatti rabbiif qulqulloome sun jannata seenaa jechuu rabbiin hime simannaan isaa tolte gaaf rabbi qunname. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Fagoon deemu arraa ollaa keetiin jira waliin funaannadhee wakka haxeerara. Seenaan qaba arraa seenaa dhiira duraa na hordofaa martuu sagantaa wal barra. Seenaa turrin tuquu bakkuma isaa jira dhoysa waa dhokatti yaa gowwooma jara. Akkuma waan nuti qoodan qabne irraa abboonni keenyalleen hin qooddatin irra. Warra seenaa hatu kan taariika nyaatu. Bakka gaarii hundaa ifumaaf himatu. Nututti callisee jarri maal haa taatu? Maran himnu jennee maraanus ni martu. Waliif funaannadhe wanta na fakkaatu. Afaaf gahuu baatus afachuun hin ooltu. Niin beekaa fi miti wallaaleen hin taatu. Ni dhumne moo maali kan sobni nu nyaatu? Seenaa abbaa kiyyaa ifi fakkeeffatu. Laalibeen agartu dhidhimamnee akkattu. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa. Shukrii malee uumaa. Mucaa gaarii kamii Rabbi biyyaaf kenne, guddina biyyaatiif erga karaa seene. Jaalala hawaasaa garree waliin dhufne, biyyaa fi biyyummaa erga garree suufne. Hundi wal qixxaanne biyya qabna jenne, biitti teenya ellaan asii ta'uu beeyne. Nulleen akka namaa jiraachuu jalqabne, booda rakkoo hamtuu alagaan mudanne. Ija budaa hamtuun qacalee saamamne, meeyra abdii biyyaa qurxee qurxaan seene. Warri qaamni guutuun garaa kan nu seene, warri kophaa malee wajji nyaachuun beeyne, isaan malee kan bir ni nyaataaf hin teenye. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa. Shukrii malee uumaa. Hin fagaanne baay'ee yeruma dhiheenyaa, seenaa takkaan qaba dubbii biyya teenya. Dubbisee harkannaan dubbii sii mi'eenya. Naaf dhageessan malee yaa uummata keenya, meena waliin laalaa dhandhama fageenya. Honga gaarummina as keessa dhageenya. Yaa warra oliisan eeggaraa jabeenya. Yaa munaafiqummaa fokkinaaf fakkeenya, bartan malee je'een jaratti hammeenya. Meena dhageeffadhaa dubbii waliin geenya. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa. Shukrii malee humaa. Bulchaan biyya Walloo Muhammad maqaansaa, Mikaa'il baafatee dhoyfatee Muhammadsaa. Jaratti dhihaatee cimsee hariiroosaa, jaratti dhihaatee amansiifnaan jara. Firummaa uummatee fuudhee intalarra. Shawaa raggaa Mililik maangodhati warra. Kutaa Walloo qabaa bulchiinsaaf biyyarra. Badaafin sodaatu jaraa wajjiis fira. Mucaan inni hirkatee shawaa raggaa tanarraa, ilma abbaa caaluu mucaa akka bira. Faxinaa mucaan kun ijoollummaa isaatirra. Qalbiin isaa qulqulluun yaaduun beeku shiraa, akaakoo tahaa fi hin fageessu irra. Minilik maraachee mucaan jaalalarraa, akka ittiin dubbisee arkee kitaabarra. Sadarkaa ibaadaatti dhihaatte ja'an dura. Minilikiif tahee mucaan kun mokkora. Mee takkaan siif himaa cimina isaa keessa, oduma ijoolleetu hurna duraa keessa. Shiftoota tokkootu Minilik rakkisa, mucaan tooftaa baasee shiftoota balleessa. Akaakoo isaa kana qalbii qabbaneessa. Tanaafi tanbiriis waa hedduu garsiisa. Osuma akka jiru jaarsi jaalala isaa duutii itti dhuftee Rabbi isa balleessa. Osoo dhukkubsatu wanni himate dhaamsaa, mucaan talatiyyaa kana bakka buusa. Biyya haa hoogganuu naaf godhaa nugusaa, umriin ijoollummattus guddoodha qalbiinsa. Inni hookkam dhiiroo akka akaakoosaa. Karaa jijjiiramoo inuma ajjeesaa, bulchiinsa isaa kanaan wal si barsiisa. Jarri iccitii dhoysee ifnu arrabsiisa, ifumaa ajjeesee ifumaa barreessa. Kan du'e jijjiiree ajjeesaa taasisa. Ifin arrabsinii hooshin dhageessisa, ilma keenya kanaan wal si barsiisa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa. Shukrii malee uumaa. Maqaa isaatillee osoon siin tuqini, hojiin isaanaan kuttee maal nan deebiftani. Iyyaasuu jaamaa ilmi keenya kuni, Iyyaasuu Muhammadii maqaan isaa inni. Akkuma geessanii jaarsa awwaalaniin, balaa isaa wajjin firraa gaggeessani. Dhaamsa isaa raawwachuuf teessuma uumani. Imbiraaxoor tahee horee Iyyaasuuni akkuma ol baheen abbaan wal arkani. Marii godhe abbaa isaa kanaa waliini kaayyoon Muhammad Alii jiraateef lubbuuni. Tanaa bakke jabduun barbaade qaawnini mariin jalqabamte ilmi abbaa waliini. Osoo nam tokkollee if jidduun naqini moggaadhaan bahatan akka garaa isaanii haa eenyu waliini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Yaa abbaa koo je'een dubbiin na ulfaatte hammeenyi jalatti daangaa dabarfatte waan rabbiin haasa'u afaan isaa yoo laalte rahmata dubbatu yooniif dhaggeeffatte waa'ee isaa sa'u tolanni hojjete qalbii isaanii hamtuun jibbeensa hammatte jaalala haasa'u wal dhabbiin baay'atte. Hangaan isaan jibbee himuun na ulfaatte ja'een lolee lafaa utaalee dhaabbate huhudhamee dubbiin tasa harkaa baate aadaa isaanii silaa hoggaangoo qabatte sheeka isaanii sanii qunnamta simatte ambaamee taa'uusi maqaan isaa yoo feete hin simadhu isaa je'ee hoggaa murate jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Yaalma koona dhaga'i dhugaa dubbiin teetii najaashii ta'uu kee hin dagatin ati najaashii lammaffaa dhoysi keessa keetii ambaamee taa'uusi muxraanaa Habashaati. Dhokattee wal ta'uun dirqama sirratti anis waan jaaladhu jibbakkuma keeti. Maa arwaa ismii maqaa gaaf duraati gaafa walloo bulchuu Muhammad maqaan kooti akkam nan uffisaa maqaan koo haaroyti. Maaliin godha duuba qadara rabbiiti hanga rabbiin muruu naaf isaan jiddutti. Tiifachuudhaan qaba Miikaa'el irratti eenyu amaname godhii rabbii kooti arra ilmi kiyyaa bulchaa Habashaati obsii alba kiyyaa dabareen nuuf dhufti hanga suunaati diinii masiixoti tana fedhee rabbiin qadara isaati eeggadhu obsiiti jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Aangootiin yaaftantee dhiisi firraa humaa garuu carraa dhaban hawaasni muslima. Rabbi qofaa beekii eegasiillee sumaa ambaa mittaa'oosii godhii fi hayyama. Akkasiin shakkine waa takkallee huma. Iyyaasuurra seenee dhufe jaarsi ammaa waan midilikiin ja'an je'e seene arra. Gosoota adabaa gooftonni qaburra jabeenyi kan rabbiiti je'e seene dura nagayni haa bu'u qubatee dachirra. Iyyaasuun hin qabu waan jibbu kanarra nagaya afaanii ajjeesaa waa mara. Abbaan isaa beekaa aaruu ija isaarraa harkaan suutattu qee dhorka dubbiidharra haasawa jalqabee jaarsaaf kenne carra himadhu haajaate je'een keessaan aara jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uumaa. Ambaa meettaa'uusis xalayaa baafatee achirraa dubbisaa wanta barreeffate. Ja'ee yaa gooftaa koo islaamni hammaate gosti garii inuu islaama deebite. Madrasaan baname masgiidni dhaabbate masgiidaaf madrasaa zamana ijaaramte. Maqaa fi biittisii barroo iteenaa dhufte diiguu qaba deeme waraanni hirmaate. Sheekan biyya keessa waan kana deeggarte barnoota islaamaa deebisuudhaaf yaalte. Maqaan isaanii kunoo hundinaaf ergamte gatuu qabda hundaa waraana ergite. Iyyaasuun rakkate dubbii tana laale je'een jaarsa kana amansiisu yaale. Carraa biraan qabnu karaa lolaa malee jennaan jaarsi je'een itti alaanale. Jennaan jaarsi je'een itti alaanale yaalma koona dhagaye awwanni naaf gale. Akaakoon kan kee wanti biyya tanaaf tole musliimoota takka irraa fuune ule. Karaa jaddii keetii kan rabbiin si file akka irraa meeyne xurree gaarii kale. Si waliin hiriira warri garbiitillee islaamummaa akka nutti nama qaalle. Nagaynin arkamu dhabamsiifnu malee. Iyyaasuun hoggaadhaa dubbiin isaaf galee waan biraa himadhu je'een tana malee. Waan biraa himadhu je'een tana malee. Jaarsi ammas gaafii biraas eegale. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa. Yaakinnaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Khaznaa mootummaarraa maallaqa barbaannaa wanni si gaafannu niiraa guddaa feena. Hojjettoota diiniif jiruu fooyyessinaa manneen amantiitiis jajjaaruu barbaanna. Da'waa teenyaafillee wahitti haajamnaa khaznaa mootummaadhaa yoo kanan geenyellee karaattiin arkannu duruu yaaddannellee. Ooyiruun gabroottanii ni jirti ammallee hundi ooyiruma isaa oomishee wahallee waan oomishe san haanuu fiduu kakalee waraana ni qabdaa hin caphin hamile harumaa Miniliik hin lakkisin malee yaada isaa raawwattee jaarsichi qaceele. Ka'ee baheef irraa itti alaan ale jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaakinnaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaadha gabbahee jaarsi biraa taree dubbiichi bal'isee yaadeetti fakkare. Waan akaakoon isaa nama godhaa ture dhumaatii namaa tan reefka lafa tuule. Iyyaansa daa'imaa abbaan biraa taree ganda meeqa fixee duwwaa bira dabre. Lallabe Iyyaasuun imimmaan harcaase kijiboo kijiboo je'e mallaajiise haadha ajjeesaadha daa'imman boochise guuzana yaammatu taajanarra keeyse kabajaan barbaadu annama ajjeese yaa abbaa koo je'een baabiina dhageeyse taaja kana laalme ulfinuma isaa azaaban nuun deemu jarri kun harkisa. Ja'een booyaa inni imimmaan hiqqisaa fitti hammate ba'an qoma isaan maxxansa mee hordofaa dhabuu dubbii booda isa. Jiruuf jireenyi isaa faayidaa hawaasaati tana qofaaf qofaa haayoon jiruu isaati. Itti fufee ammaas gama abbaa isaati maan du'in gaafa san maaf kafartaati. Maalumaaf na dhaltee jiruu tana keessatti bakkiin jiru tuni haalaani ulfaatti. Osoon tahee arraa teessitee re'eeti kan guyyaa bobbahee tiisu horii isaati. Galgala conatee dhugu aanan isaati je'een abbaa isaa dhagayyaal makooti. Ani abbaan kan kee sodaadheetii miti waan akaakoon kan kee godhulma namaati. Garaan na dadhabee rakkoo muslimooti osoo anuma taate shahiidumma duuti. Nayyaachifne lubbuun tiyyaaf maatiin tooti naman qabnu karaa qaama mootummaati. Tanaafiin if kenne yoomaa jaaladheeti kunoo laalee irraa mootii ilmi kooti. Keeysa laala rabbiin hojii gabrootaati. Hadaraa yaalma koo hin jarjarinati suma qofaa irraa abdiin hawaasaati. Yaa Najjaashii kiyyaa dhuunfadhu waan keeti. Keeysa kee qabadhu dhimma lubbuu teeti. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaakinnaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee humaa. Alhamdulillaahi shukrii malee humaa. Yaanni itti baname rakkate Iyyaasuun guyyaan isaa hiraarii halkan gad hin ciisu. Ajajni maatii hoos hin ta'uu lakkisu ajajni isaa immoo dhiiga laga yaasu. Ajaja isaa godhee ikhlaasa agarsiisu tana wanni rakkee Iyyaasu yaaddeessu. Nyaataa fi dhugaatii gara wallaalchisu nam tokko waliinuu dubbatuu lakkisu. Haati manaatilleen tardur kofalchiisu yeroo mana keessaa callisuu baay'isu. Waan baay'ee jaalattuuf dadhabatte obsu. Namuu yaada yaada garii danfa yaada niitii Iyyaasuutis tantii tanaan adda. Hinaafuu jalqabdee yaaddoyte waan badaa yesurraan arkadhee Iyyaasuun naaf qooda. Garaa waa jaalatee dhabee seenee gadda tanuma hiraaree dhukkubsatee aada. Tamtu narraa qabee jetti qalbii madaa kofleen taphachiisu dubbiftuu ni ooda. Kana gaafa tokko akka gootu dhabde. Gooftaa koo Iyyaasuu jettee irra kufte. Waywaatatti seentee imimmaan harcaaftee, maalumaan si godhe jetteetti waywaatte. Akka duraatiimi garaan salaaffate, garaa isii baruu waan itti dubbate. Gaafina gaafatte kaniisatul culiyaan, akkaan nama gatu bobba'ee waraanaan. Dhiiga musliimoota qurbaaninaan ja'an, ikhlaasa isaa baruu isarraa barbaadan. Tanumaaree jetteen nitiin Iyyaasuudhaan, gammadde waan isiin sodaattirraa meeynan. Godhuu qabda jetteen dubbiin tana taanaan, musliimoota gatii dhiheeysiif gabroottan isaan namaa miti dhiiga namaan ja'in. Dubbatte isilleen akkatti barsiisan ilmaan isaanii kunoo akka guddifatan. Dubbii qaallittiisan nugusnitti aaran, afaan wali qabii je'ee isiin lol'aan, ifii teeysa kunoo marfamtee waraanan. Baateen garree je'een akka keeysa jiran namummaa isaaniitiin kabajamuun qaban. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Naaf himimee je'een injiil dubbifterraa, namattiin amanne Iisaan gateefirraa. Dubbifnee hubachuu dhaatu nurra jira, yaada kasaawisaa kana dhiisifirra. An akka mootitti hundaafiin as jira, masiixii muslimaa amantiilee bira. Tokko tahuu qaba anaaf hundi jara, akkas malee kamiin biyya tana jaarra? Balaasaan kaayanii ilaa hanga arraa biyyaaf summii tahee nu qancarsaa jira. Akkatti inni yaadu laalimee karooraa gaafa san keeysatti ibseef dubbii jara. Warri waaquu carsuu kan guddinaaf farraa, farra misoomaatiin fadhan injinara. Kana caalaa wanni na oowwisu gara hammeenya abbaa isaanii faarsu bakka maraa. Dubbiin gaafas kaasan tan balaa dara, wasakha abbaa isaanii nu obaasuuf dharaa. Maal waa jenna gaaree, maal jenna ree arra? Tola abbaa keenya asiin nyaate dura. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee humaa. Soddaan Iyyaasuudha Tafarii Bantiidha, obboleetti Iyyaasuu fuudhee siyaasaadha. Maalfiin tan jaamtu tan tolin carraadha, rabbiin godhee taate niitii Tafariidha. Tafariin kun dhufee kara Iyyaasuudha, wal beekan durattuu gaafuma ijoolleedha. Waliin baratanii walittis dhihoodha, arra mootii taanaan dhufe ziyaaraadha. Nama akkaan hamaa kan garaa dhakaadha, shiraani beekama haada guduunfuudha. Wal jibbu jarri kun isaan ijoolleedha, haala isaanii lamaantu walirraa fagoodha. Maalfintu waywaattee gara Iyyaasuudha, yaa Iyyaasuu keenya jetteenniin sodaadha. Qaallichi kun hamaa gara jabaataadha, munaafiquun baasaa tanaatu badduudha, booddee na ajjeesuun ifirraa sodaadha. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Haadha manaa dhiisi amma nasaatitti daleeyduu manaatu akka isaanii miti. Iyyaasuun ilaalee kara obboleeyti, imimmaan isiidha qalbirraa cabaati. Niin beeka je'eeni an amala isaati, garuu obsuu malee hin qabdu carraa biraati. Adda bahuun dhoorka amantaa isaanitti, du'aa adda baasaa jiruudhaanii miti. Maalfiin bakki tuni gufuu itti taati. Iyyaasuunis akka nugusa tokkootti nama adda baasuun portokoolaa miti. Firraa waliin kutan bikkanni bulchutti, biitti hoggas bulchuu kutaa Sidaamaati. Dubbiin Iyyaasuudha jabaatte akka malee, yaanni warra isaanii hangar tokko gale. Kaan jireenya dhoowwuu warra isaanii malee guddinni kanaami jechuun isaaf gale. Hin qeebalu je'ee biyya akka kalee, kaaniif tumsuun fadhu kaaniif cinaggale. Biyya tanaaf laalee laalee mala malee, mee waliin haa laallu yaadaa fi hamile. Hin jiraadhu je'ee namarrattiif tuule. Walqixxaannee jiru itti fufna malee, abbaa isaa kanaatu garmaleetti yaada. Isaan mari'ataa rakkoof bal'oo hunda. Yaa abbaa koo ja'een taraa tana addaa bilisummaa amantiitiin labsuu barbaada. Namuu karaa fedheen gabbaruu cibaadaa an islaama ja'ee dubbachuufiin eda. Yoon tana dubbadhe maal isiitu badaa jennaan abbaan isaa maal ja'aarree booda. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. An akka kootitti akki godhuu qabdu hawaasaaf hojjechuun bakkirraa jalqabdu. Hawaasa kee waliin godhu hariiroo jabdu muslimaaf masiihii osoo fille jiddu. Roorrifamuu isaa beekuuf fada hunduu barii atiis deemii rakkoo biitti qabdu. Deemee mariisisee manguddoo hawaasaa deemee ganda gandaan rakkoo adda baasa. Boodarra wal geessee jaalalti hawaasaa rakkoo isaanii furaa jaalala agarsiisa. Muree ittiin fiduu isaan mariisisa. Nama jaalalaati uumamummaan isa. Osoo addan filin tokkoomsee hawaasaa ilma jaalalaati hin qusatu raabsa. Gammade hawaasni harkatee nugusaa ganda tokko seennaan kan dur wahijjeessa. Amma caayaa taa'ee isaan kofalchiisa mukaa citaan hundi tanuma odeessa. Iyyaasuu kan hamtuun laalu garraan tasaa irra bu'uu fedhaa akkuma qeerrensa waan barbaadu hirkatee tana fedhiin isa. Aya gammachuu hawaasa. Iyyaasuun fedhii isaa erga irra gahee hawaasa jaalatuun erga waliin bahee sheekotaaf hayyoonni dhufee bira gahee waywaatee iyyatee rakkoo tarree kaayee barnoota dhabuudhaaf rakkoon nurra gahe masgiidaaf madrasaan osoo ni nuuf tahe. Jaarrachuu barbaannaa namuu waan danda'e gammachiise mucaan manguddoodhaan je'e. Jaarradhaa deemaatii seerri suni ka'ee gammachiise jara tanaan galbii dhahe. Hawaasa lachuutu dhuunfachuu danda'e karaa sagantaasaa tan biritti cehee. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Warreen yeroo sanaa achi taa'an keeysaa namuu yaada kaasee waan garaasaa keessa tokko akka ja'ee amma kaariin isaa maaloo yaa gooftaa koo jaraas mariisisa. Nutti duuluun ooltu warri qasaawisaa mootummaan tuwwanni dhaabbatteef kaayoonsa. Bakkaan gahuuf ture kaayoo gooftaa isaa nu mootummaan kennaa da'waa dhagaggeessa. Ni afata wanti biraa marti isa. Warri Awurooppaa fi namoonni as keessaa walqixxummaa jennaan amma nu balleessa. Gaafa akaakoo kee sammini nugusa. Wama isaan ja'an qofa mirkaneessa. Muslima balleessa masgiida diisisa. Isin hayyamuu fi kana firraa dhiisa. Nugustichi je'een godhee deebisaa fi awwanni as taa'uuf biyyattii bulchuufi. Malee na hin sahin ergaa gaggeessuu fi garee takkaaf miti hundaaf waa godhuufi. Yoomi garee takkaa qofa ol qabuu fi biyya waliin qabna jechaa beeksisuufi. Keessummaan yoo dhufte ulfina godhaafi. Waa'ee bulchiinsaa immoo irraa dhorkaa'ifi. Akka kana je'een jaraaf deebisaafi. Gaaddisa namayyuu haa taatuu biittifi. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Garii jira warri hin taaneef tollinii warri walqixxummaa namaan qeebalee. Hin taaneef masgiinni hayyamamuun tuni arralleedha jiran kunoo ilmaan isaanii. Nugusa ajjeesuu itti karoorsanii gowwaan tokko dhaqee ajjeesuu yaallaani. Qabee gorsa firraa gadhiise Iyyaasuuni walit dabalamtee wanti kanaatuni jaalala gubbaadhaan jaalala harkatani. Yeroo tana keeysaa je'e Iyyaasuuni mirga amantaadhaa erguma labsani. Anillee muslimaa je'ee labsannaani. Akkas godhuu isaa jibbuullee gariini hawaasni lachuutu isumaan waliini. Achirraa jalqabdee hammaattee dubbiini akkam waliin tahan haala halluu waliini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Hoggaa marii godhan tokko akka je'etti haa ajjeefnu jennaan fonqolcha gooneeti. Lakkii je'en taatu dubbiin akkasitti baaba Maatiyoostu ibsaa kanatti. Faxinummaa isaa hin beeytan mucatti yeroo kana godhu itti qophaa'eeti. Amma yootti seenne numoo sirritti fayyadamuu qabna hanqina isaati. Mee maalii jennaaniin hanqinni dhugaati jee harka kiyyaa jirti niitiin saati duruutuun dubbisee waan godhuu qabdutti abbaa warra isii jaalattuu sirritti. Nu gargaariin je'een shaqqii hin miinetti nuufaa fiddu ragaa waan qabu dookumentii akka iccitii isaa hatannu nuuf gooti. Ja'a Maatiyoos kun dubbi adda baafatee lola addunyaatu gaafa san hammaate. Awurooppaan guututti lola keessa galtee gargaarsin argamu jechuun ulaallate. Tanaaf waan akkanaa tarkaanfii fudhate carraan isaan qaban waan sadi dubbate. Niitii Iyyaasuudha tarreefu himate warra Awurooppaa fi Raastafarii bante warra Awurooppotaa itti bilbilate tafarii bilbilee Sidaama yaammate. Namni wanti kanaaf ta'u yoo jiraate waan gara jabeessaa yoonif ta'uu baatte kan if maleen beeyne kan aqliin xinnaatte isa maleen garree an tafarii bante Iyyaasuu waa lama sirritti dhuunfate hawaasa bal'aa fi waraana qabate jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Raastafariin dhufee halkan seene biyyaa Maatiyoos kanaa fi ta'uuf deema xiyya. Dhukateeti jaraan suutatti wal gayaa akka itti dhawan liji Iyyaasuu kiyya. Akka irratti hin beeyne mariin halkan wayyaa yaa tafarii je'een Maatiyoos dubbise. Dhageeyse gurbatti waan inni lubbuuse addunyaa gubbatti habashaa xiqqeeyse. Tanaaf yaamamte yoo dubbii dhageeyse sihi namni jabaan kan rabbi eeybise. Jabeenya kee laaleen waan kana murteeyse waan milkaa'ee har'aa namni diiniif tumse. Itti deemuu qabda qixxaa lafa keeyse. Obboleeyyan keenya Awurooppaas dubbise madadni nuuf dhufaa dubbiin isaan geesse. Booda waliif galan mariin guduunfamte Iyyaasuutti dhaqee hoggaa bariin taate. Akka hin shakkineef dubbiin dhagayamte ja'ee yaa gooftaa koo dubbiin teenaaf taate. Saniifin tasumaa si dhufe mariite. Komii irraan qabu wanta ati goote jiruun deddeemnu tun waallee nu barsiifte. Adda adda taatus amantaan tooftante waliin jiruu jechuu hiikni siinaaf galte. Iyyaasuun shakkiidhaan laaluus guduunfate wanni inni ja'u dubbiin isaaf taate. Munaafiqaa miti hin beekus hojjete tafariin ni ja'een ammallee dubbate. Ani sodaan tantoo duraan akka turte warri kaniisotaa kana itti buute. Namni wali bu'aa jechu sodaan turte ulfaadhu gooftaa koo ulfina agarsiifte je'ee amansiise Sidaamaa saakute hammeenyatti fufee dubbiin jalqabamte jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Iyyaasuun gaaf tokko akkuma ol seenetti mana keeysan jirtu dhabeniiti isaati. Warra achi jiran gaafannaan gaardoti akka kutte himaniif mooraa qaallichaatti. Hoggaa dhufte qabee himsiise dirqitti jetteen na taphate jarri na dageeti. Sin jaaladha ani ati jaarsa kooti iccitii tee baasuu si ganuufi miti. Baabaatu naan je'ee waxyiin dhufte natti Iyyaasuun kun inni nama hamaa miti. Intala takkaatu deebisaa karaatti. Azaabarraa karaa jannata rabbiitti nuti warra isaa kaa'inuu miti. Yooniif na amante intalti sun ati dubbii tanan himuu honnuuf kakadhuuti. Iccitii Iyyaasuu nuuf himi koottuuti. Oolma isaatii fi nyaataa fi dhugaatii namatti dhihaatu saahibban isaati. Maali karoorri isaa gara fuulduraatti ragaa tokko tokko nuuf fidi dokumentii. Naan jennaaniin fuudhee itti geesse guututti siif yaaduufin ture ani yoo kiyyaati. Akka hin miidhamne abaarsa isaaniiti. Aaremma Iyyaasuun dubbii oggifteeti jannanni kansaati ati yaa gowwitti. Dubbiin harkaa baate guutumaan guututti. Hiiken talasaniis dhaabbateechumatti waan godhu wallaale amma rakkateeti. Yooniin dhawa je'ee dhaqee mas jaratti garee takka dhabaa hawaasa keessatti. Je'ee murteeffatee amma tan dhumaati harrin an jalqabeen haruma tolaati. Tolumaanii fixaa hanga dhumaatitti. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii balee huma. Abbaan isaatilleen walloo ka'ee dhufaa wanta gaarii gootee anis nin daggafa. Garuu xiqqoo foolee jarjaraan na dhufaa waan feete taatullee qabsoon itti fufa. Bakkaan gayuuf teessaa waan jalqabde cufaa niitii teetan duraa ergaa riite sanfa. Gooftaan niitii malee taa'uun illeen fafaa fuudhuu qabdan je'een ammuma daddafa. Intala amiiraa Harar fidee dhufa. Duraan keessaa qabaa intala tanafa. Amma harkatee kunoo dubartii hangafaa warreen maqaa isaa balleessuu barbaadu. Dubra baay'ee fuudhee Iyyaasuudhaan jettu eessarraa harkattee olola afuuftu. Kijiba akka keetii kan siif barreesseetu hammeenya dhabnaanu uummatee dubbatu. Hammeenya kan isaanii nuuf fakkeesse toltu. Tola nama keenya nuuf fakkeessu hamtu ittiin fufa tolli Iyyaasuu hin dhumtu. Dubbii too jalqabaa ittiin deebi'aa jira Iyyaasuu fi warra isa jalaa mara. Akki itti yaade silaa gaafa duraa amansiise sehee warra kutaa bira. Garii amanullee gariin dide jara warra didees garuu hin shakkamu isarra. Tokko gogsaafaadha soddaa waliif fira. Zawditu adaadaasaa fuudhee qaba if bira. Karaa inni yaadiniin isaaf kaayan qara. Tafarii kanaatu hidhuu beeka shira. Erga guyyaa dhufee amansiisee firraa waraana guddaadha leenjifachaa jira. Gargaarsa Awurooppaatiin warra dhihaatirraa waraana leenjisee eegaa jira carra. Akka itti dhaqee fonqolchuu biyyarra. Niitiin tafariidha shakkitee waan kanaa maali jettiin leenjiin baay'inni waraana. Iccitiidha baaftiin shakkee isii tanaa tafariin gaaf tokko osoo nyaatu laaqana. Tume mucaa nyaataa isaaf godhu sanaa soogidda baay'iftee mal nyaanne akkana. Obboleettiin Iyyaasuu garte dubbii tanaa anumaaf je'iitii dhiisii detteen gana. Nama ikhlaasa hin qabne dawaan isaanii kana. Fagaachuuf hin deemaa guysadii wal faana. Du'a feetu malee bahii mana kana. Je'ee manaa bahee lakkisee dhihanaa hogguma tafariin bahee mana sana. Dhageeffadhu kunoo dubbiin sun akkana. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee uuma. Yohannis jaaniin xabbaaqticha sanii garaa laafuu feeteef inni tumamnaani. Xalayaaf barreessaaf Iyyaasuudhaaf ani isa bira galii deemin sodaatini. Maallaqa tokkollee laatteef guduunfaanii sujuudee fi mucaan gammadee miskiinni. Yaa gooftittii tiyyaa gudda kee tollinii siif hin wareegamaa lubbuu tiyyaanani. Dhiiga namaatii fi biyyattii eeguuni. Rakkoo keessa jira gooftaa Iyyaasuuni qaawaan hin dhagahee haasawa isaani. Kan qophaa'u jiru baay'inaan waraanni saamuudhaaf deeman mootummaa teessani. Dhoysuu dadhabeetiin hime firraa'ani. Waan gootu si beekaa dabarfannaan ani. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Jennaan amma maalfiin rifattee utaaltee mujrimtichi kuni ellaan nattaphate. Ammuma ol kaatee barruu qopheeffattee Iyyaasuu dhaggeessi jetteetti kennite. Achiin bahee gurbaan xalayaa fudhatee isiin shakkinaanii waraana baay'ate. Tana dura gaafa tafarii gaafatte. Obboleessa keetu ajaja nullaate, sababaan isaatiis Awurooppaan wal lolte. Turkii fi Jarmaniin gara tokko baate, Faransaayii fi Ingiliiz waliin lola bante. Gara Turkii kana deeggaruu barbaade, tanaafi waraanni akkana baay'ate. Ajajuma gooftaa godhuuf na fakkaate. Intalti Faxinaa Iyyaasuu dhabbaate, akkasiin shakkite Tafariin hubate. Tooftaa hamtuu tanaa isaatu baafate, mucaan nyaata godhu isatu ergate. Jiraachuun carraadhaa taane ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Gurbaan xalaa fuudhee Tafarii dhaggeesse, galatoomi je'ee mucaa gammachiise. Hoggaan si dha'uusan wahiin si laaleesse, ba'aa takka ammaa narraa lafa keesse. Bakka guddoo qabdaa gaafa yeroon geesse, amma deemtee guyyaa 10 baddee teesse. Namuu akkan garree dhokeesse fageesse. Guyyaa 10 booda deebisaa qopheesse, hoggaan itti kenne fuudhee itti geesse. Gammadde maalfiintoo mana keessa teesse, hin beeyne Tafariin mala itti baase. Mucaa harka dhungattee gammaddee gatteesse. Bagaan dirqama koo ifirraa gaggeesse, erga isiin raftee mataa lafa keesse. Sagalee qawweedhaa halkan keessa dhageesse, ellaan Tafariitu mucaa firraa ajjeese. Haajaarraa fixannaan ifirraa gaggeesse. Guyyaan isaan eegan reefu dhufaa jira, Iyyaasuun hajaadhaaf deemee bulchiinsarra. Abbaan isaatillee biyya Walloo jira, Tafarii waraanaa fuudhee bu'ee kara. Magaalaa Finfinnee seenee halkanirraa waraanatti banee isaan beeneefirra. Lolli walii oowwee ture yeroon dheeraa, booda irra aanee ol seenee masara. Sharriin inni kaa'ee nu nyaatti hanga arraa, dilas jabaa seeteen dagaminna dura. Ingilis Faransaay faatu duuba jira, yaadaa fi meeshaanis isaanii gargaara. Niitiin Iyyaasuudha eegaa turte mooraa, harka Tafariidha seenteerti boodarra. Rifattee gaggabdee yoo kaatu lafarraa, kunoo mujrimtichi isii gubbaa jira. Moohuusaa hubannaan fiigee gama jara. Maatiyoos dhaqee guuti je'een seera. Dirqamaan fudhadhee bakkaan gahe arraa, bulchiinsa shari'aadhaa ta'uun narra jira. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Maatiyoos kun je'een raawwattus wahallee, xiqqoo obsuu qabdaa siif hafaa ammallee. Dandeettiin tee jabduu Tafarii kamalee, hoogganuu dandeessaa yoo duuba teessellee. Namni seeraan arraa aangoon isaan malee, intala Minilik adaadaa Iyyaasu. Isiif dura keessaa nu duraan haa teessu, hoggas beeki biyyaa suma kan gaggeessu. Waraana harkaan qabdu kan isii jabeessu, booda hoggaa sabattee biitti nurraa teessu. Siin mala malataa fudhachuudhaaf teesso. Zawdituu fuudhanii bakka san geessanii, abbaa Iyyaasuudha malatti malanii. Kutaa Walloo ammaas jirti harka isaanii, saahiba Iyyaasuu itti fakkeessanii. Waraanaan marfamee jira Iyyaasuuni, dirmadhuu dhaqqabii ilma kee reebanii. Xalayaan kijibaa jaarsa dhaqqabnaanii, waan qabuun dirmachuuf bahee rifaatuuni. Waraanallee gayaa osoon fudhatinii, dafee dhaqqabuudhaaf Iyyaasuu marsanii. Waraana waa xiqqoon bahee jarjaraanii. Gaara lamaan tokko jidduu yoo gayani, tokko teenyu malee je'ee Muhammadiini, jarri nurraa fagoo wiliin dhihaatani. Waraanni dadhabee haa boqonneessanii jennaan, osoo jibbuu taa'e waraannini. Xiqquma taa'uu fi osoo hin turini, jaarsa shilim je'ee dammeeyse waraanni. Jaarsa mudhiin cittee diinaan marfamani. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Jarri mijjeeffatee lolli hedduun dheeranne, hin sossoo hin jechuun isarraan fagaanne. Isumaa marfame firraa harka kenne soddaan isaa Tafariin lallabuudha seene. Yaa soddaa koo je'een baga walit dhufne keeysummaatu taataa arrarraa jalqabne. Sin ajjeesu je'een erguma si qabne diin keenya baraaruuf qabsoo manaa baane. Je'een jaarsi kuni yeroo dubbii ibsu dhiis munaafiqummaa diin maqaa balleessu. Amantaan lachuutuun ajajuu ajjeesu warra maqaa diiniin lubbuu namaa baasu. Bulchiinsa uummataa laalladhu Iyyaasu haasawni dheeraadha haasirraa gabaabsu. Jaarsa fuudhaniiti mana hidhaa keeysu. Jaarsi hoggaa deemu wanni isa yaaddeessu hoggaa ilma isaatiin je'u yaa Iyyaasu. Wanni garaa keetii dhiisi siif haa teessu hoggaa inni je'ee mucaan didee obsu. Ja'a mucaa kiyyaa jeynaa shiran obsu waan inni yaadirraa abbaan fedhen deebisu. Osooniif waan dabre olii gad deebisu lola dhumaarratti odoo tana odeessu. Qabamuun tun dhuftee harka kennisiisu erga jaarsaa siidhee wanni isa yaaddeessu. Maalfii warra isaatiis waraanni hammarsu hin sossootu jaaniin obboleetti Iyyaasu. Iyyaasuun baafatee dadhabatan marsu laga kaanii reebanii ceesisu. Ammallee lakkifne biitii isaaf tumsu. Isaaf jecha lubbuu meeqa dhabamsiisu. Waggaa 5 guutuudha kan qabinnaanneessu. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kinna gararree jiru islaamummaa shukrii malee uuma. Deeggarsi Iyyaasuu guutuu biyyarratti bakkayyuu bahanii sodaadhaan maletti. Finfinneerraa qabii bahaa fi dhihatti Tafarii waraanaa saatiin bahee itti. Ajjeese hundaa'uu rahmataan maletti hanga irra aanu biyya guuturratti. Moohe je'ee galee daa'imaaf dubartii seenaan tan dhumtuumi dheertu guutuun siiti. Nin gabaabse keessaa fuudhee nooti seenaa takkaan tuquu fedhe tan addaati. Osoo nama fixuu ganduma gandatti ganda tokko seenee fixa warrachiiti. Dullattii takkarraa ajjeese ilmaan siiti dullattiin lolaadha dhufte gamasaati. Gaafa Iyyaasuudha yoom akka keetiiti ilmaan guddifachaa turre nagayatti. Arra dhuftee fixxee ati nu jalatti bakkan buutu jetteen amantii takkitti. Yesuun fixaan jenne akka kee kanatti eeysaan hafte ati badaa ajuzditti. Waraana ajajee ajjeesan dullatti islaamaamii beekii masqala uffatti. Irra jetee dabree reef kasii lafatti naaf hubadhaa dhabuu takka jiddumatti. Nam tokkollee tuquun kaayoo tiyyaa miti. Dubbiseen arkadhee seenaan tan dhugaati zillul aswadirraan funaane walitti. Erga gaara keeysaa waggaa 5 raawwatee gaara keeysa oofee waraana isaa gate. Araara je'eeni maal fiiniin gaafate hoggaa obboleeytiin xalayaa ergite. Xalayaa san jala basaasa godhate. Zawdituun teessoo san eeguu itti fufte. Murtiileen gurguddoon harka siitii baate nyaataa fi dhugaatii bubbahuu dhaggalte. Wanni gaariin garuu waan taateef hubatte jaarsa sii gugsaadhaas dubbiin isaaf galte. Dubbii tana jibbee aaree anaannate. Yaa zawdituu je'een dubbiin nu jabaatte nan lakkisi je'een naaf Tafarii bante. Jalqabumaa je'een wanni dogoggorte Iyyaasuu gaarii san bakka isaa qabatte. Carraan qaban silaa osoo gaafas didde. Seerri isaan kennu yoo Tafarii taate akkam goona jetteen zawdituun gaafatte. Kutaa takka qaba innilleen qabate. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa. Yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Waraanni koo je'een kutaa tiyya keessaa nam tokkoon dhagahu ana malee isa. Waraana fuudhaetiin lolatti bansiisaa Iyyaasuu qabeetiin bakka isaa deebisa. Lolli biraa ammaas jalqabetti tasaa qaallichi bobbahee dhahee cabsuuf gugsa. Garuutti jabaatee eessaa achi sossoosa. Amma ka'ee fiigee karaa firoottansaa warra isa gargaaru Ingiliz Faransaa. Ammas jara dhaqee waywaata gadhiisa. Biittiin harkaa baatee xayyaara naaf kaasaa, jarris jalaa dinnaan dadhaba ta'uwaansa. Qabeenya waa hedduu godhan ulaagaasaa, waan barbaaddan hundaa fudhadhaas keeysa. Xayyaara keeysaniin gubsaanarraa baasa. Bar 1930ffaa keeysa Andiriyaa nam ja'amu qaacidni Faransa. Magaalaa Asmaraa xayyaarota geeysa. Biyya gurguratee firraa cabse guysa. Akkuma gugsaallee ifirraa gaggeeyse, Zoydituuf Mikaa'el summiidha nyaachise. Warra isaa fiinis ifirraa ajjeese, Iyyaasuus ni hidhe gura wasan geesse. Imbiraaxoor tahee maqaa ifii baase. Hayila Sillaasee je'ee maqaa if moggaase, osoo kana jiru biyya caasee caase. Humni isaa cimtee biyya waliin jaamse, gaafa inni bulchuu oduu yoo si geeyse. Sochiin diin takkalleen yooniif isa geeyse, biyya san balleeysa waraanatti geeyse. Osuma akka jiru biyya garaa hammeeyse, Xaaliyaaniin dhufte lola irra keeyse, dhahee irra aane waraana isaa cabse. Niin baqadha je'e amma if qopheeyse, biyya Anjaltiraa dhufuu hayyamsiise, osoon deemin dura waan na jibbisiise. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa, shukrii malee huma. Bakkiin baheef keeysaa tana jabduun bakki jazaa biyya tanaaf godhanillee arki. Shoorarkaa uumanii nama buusu shakkii, hayyuu siireebanii biyya godhuu carqi. Yeroo san keeysatti Hayila Sillaaseen kun waraanni isaanii 250,000 gahan. Gatte duraa fixxee waraanni Xaaliyaan moohamuusaa beekee biyyaa bahuu ennaan. Gaara Mul'ataatti Iyyaasuutti dhaqan, waggaa 10 fi cinaa arga hidhaman. Tafariidhaan wajjiin hoggaadha wal arkan. Iyyaasuunis beekee waan isaan mudatan, yaa soddaa koo je'een tuffii Iyyaasuudhaan, si arkuufiin dhufee biyyaa bahuu kaanan. Xaaliyaan ittisee ifirraa dadhabnaan, yaada qabduu silaa mee maal jechuu feetan? Je'een Iyyaasuunis dubbiin isa buttee, ati duriis biyyaa aangoon jijjiirratte. Arraas baqa deemtaa Xaaliyaan sodaatte, maaf asii nan baafne yooniif ifii deemte? Nin deebise silaa biyyarraa waan feete. Hayila Sillaaseenis gamasaa dubbate. Amma yooniif baate Xaaliyaan waraante, masaraa deebite tasa yoo moohatte. Aangoo teeddeeffatte lafan na hambifte, kana hunda caalaa amma dubbiin tante. Osoo amnan seenne yoonarraa boqatte, dubbiin tiyyaaftante asirra raawwatte ja'ee waraana isaa jajjaba yaammate. Mucaan humnaas qabaa gudda hoggaa laalte, na harkaa bahaadhaa walleenuu sodaate, gaaf tokkoo huduruu deebisan baafate. Iyyaasuu kaatimaan akkasitti tolte, duutisaa hudhaadhaan harka isaanii taate. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa, shukrii malee huma. Iyyaasuun hoggaadhaa baatu lubbuun isaa sodaa takkan qabu hin bareene tasa. Hoggaanii fi beekee dhadhaadachuu isaa, nu du'an sodaannu kottaa nu ajjeesa. Je'eeti Tafarii qalbii isaa cabsaa, hoggaanii fi du'u waan naf ta'e keeysa. Ilkaan saani seeytii ifaa fuulli isa, Tafariin rifatee ja'e gaddeebisa. Hofla fuula isaa kananarraa dhoysa. Foon fuularra jiru kanarraa balleeysa. Lafarri gan fuulaa reefka gaddeebisaa ja'ee waraanotaan deemaatii fageeysa. Bakka namni hin beeyne godhaa awwaalchasa, halkan ajjeesanii dhoysan halkan keeysa. Halkan ajjeesanii dhoysan halkan keeysa, shahaadaa qarraree qunnamee Rabbi isa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu Islaamummaa, alhamdulillaahi shukrii malee huma, alhamdulillaahi shukrii malee huma. Ganama hoggaa ka'u Tafarii lafarraa akka itti bulee yeroo himuuf jara. Dubbii Iyyaasuutu na yaachisaa jira, halkan edaan rafne nin bulee qaaxira. Akkami ja'aniin, kunoo du'e sirraa, maaltu si yaaddeessaa mee waan isaatirra? Hin gartanii je'een, hizbii kana mara jaalala isaatiif bahee ala jira. Seenaa yoo dubbattu gocha kana maraa moo hamaa na godhaa isaa caalanarra. Duriis na tuffataa ijoollummaa isaatirraa, arraas na tuffataa akkuma gaaf dura. Sin ajjeesa jennaan hin sodaanne firraa, moohamuu kiyyaatu na dhagamaa jira. Umrii isaa guutuu isaa jiranarra, Tafariin imimmaan harcaase mallarra. Akkasit Tafariin bahee biyya isaarra. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Akkuma inni ja'ee bahee, warri biyyaa reefka isaa barbaaduuf halkan bulee iyya. Torban tokko guutuu dhaabanii ficaayaa, ajajaan maletti godhaniif taaziyaa. Hojjetan kunootu akkanuma wayyaa malee, dirqii yaamuun maal bu'aan taaziyaa? Nin gabaabse, seenaan natti dheerannaanii, dubbisuu dandeessu guutuu harkannaani. Nin dhufa ammallee seenaa biraatiini, seenaa biyya teenyaa tan dhugaa harkannaani. Dubbisaa waan hundaa as keessa jirtanii, dhugaan isin malee eenyumee abbaani? Carraan godhee waliin jiraanne jaraanii, dhugaa fi lakkisuu kabajaan sahini. Akki keessa kunnee itti as geenye kuni miidhagneetii miti, beeki qabsoodhaani. Jabeenya isaa san osoo naaf bartanii, Rabbii beeka malee akka namaatiini gosti rakkoon jirtu tannuun qunnamini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee huma. Qaalnichi Tafariin kuni seenaan isaa, wanni arkaa turtan rakkoon biyya keessa. Akkaan dubbisetti isa abbaan isaa rakkoo kutte caalaa hannatta baasa. Akki itti yaadan hafiidonni isa akkuma waan rakkoon nu gahinii tasa. Seenaa isaa bareechee xiyya fokkisiisaa, hin qeeballu ja'a qabsootti finiinsa. Baradhaa, barsiisaa, ilmootti guddisa, horaatii horsiisaa, qabeenya baay'isa. Magaalaa bareechaa, masgiida mul'isaa, bakka hundumattuu jiraachuu garsiisa. Majlisaaf madrasaa yuunivarsiitiilee keessaa, ani dhaamsi kankoo asittiin gabaabsa. Seenaan ani kaasee hangana kulaasaa, nagayannaaf tura, asittiin gabaabsa. Asittiin dhaabbadha, nagayanaaf tahi. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi. Isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi. Isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi. Isinin jaaladha ikhwaanii fillaahi. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa, shukrii malee uumaa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa, yaa kennaa gararree.